nagaa kan ta'e maqaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan ulfaateef kan eebbifame haa ta'u gooftaan hunduma keessan bara keessaniif jireenya keessan guddaa godhe eebbisu haala mijataaf haala mijanne keessa dhaabattanii dubbii sagalee Waaqayyoo tajaajilaa akkasuma tajaajilamaa kan jirtan qulqulloonni saba Waaqayyoo haala mijataaf haala mijanne keessa dhaabattanii dubbii sagalee Waaqayyoo obsaan dhaggeeffachaa walii keessaniif biyya keessaniif kadhataa kan turtan gooftaan hunduma keessaniif ayyaana isaa yaa baay'isu Waaqayyo bara keessaniif jireenya keessan guddaa godhe eebbisu Waaqayyo gooftaan maccaa yeroo hundumaa nutti dhiyoo jira haala hundumaa keessatti nu gargaaree kiyyoof dha'icha diinni nu qopheessu hundumaa irratti moo'icha nuuf kennee Waaqayyo galataan fuula isaa akka jiraannuuf qulqulluu maqaa isaa kan ammoo dhoofnee akka isa galateeffannuuf Waaqayyo waan hunduma irratti nu gargaaree guyyaa kanaan nu ga'eera maqaan Waaqayyo haa eebbifamu egaa wantoonni kun hundumtuu dandeettii Waaqayyoof araara Waaqayyootiin danda'ama malee jabina keenyan hin dandeenyu qulqulluu maqaa isaa dhoofnee jajachuu wanta hundumaa moo'ichaan keessa darbu dandeettii Waaqayyoo duwwaadha dhaloonni dandeettii Waaqayyootti amanatu waan hundumaa keessa moo'ichaan darba maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu kanaaf obboloota koo dhaloonni xumuree Waaqayyoo irratti of gate yaada isaa hundumaa Waaqayyoo irratti dhiisee Waaqayyo isa hin qaanessu Waaqayyoo baranni abdii kute keessa galataan isa dhaabaa baranni abdii kute keessa isa yaadata maqaan Waaqayyoo gooftaa keenyaa kan ulfaateef kan eebbifame haa ta'u egaa kanaaf dhaloonni amantiidhaan dubbii sagalee Waaqayyoo eeggatu amanee Waaqayyotu waan haa godha jedhee dhaloonni irratti of gatu in milkaa dura ta'a malee booddeen ta'u kanaaf yeroo hundumaa Waaqayyo irratti of gannee Waaqayyo maallaan jedha Waaqayyo maallatti dubbata dubbiin Waaqayyo immoo dhugaadha jennee Waaqayyo dhaggeeffachuu qabna nama biraa sagalee gaarii dhaga'uu hin dandeenyu yaada keenyarraa sagalee gaarii dhaga'uu hin dandeenyu biyya lafaa kana hundumarraa sagalee jireenya namaa boqochiisu tokko illee dhaga'uu hin dandeenyu sagaleen jireenya namaa boqochiisu afaan Waaqayyoo irraa bichaa nuu dhufa nan dubbadha barii kana afaan Waaqayyoo irraa sagaleen jireenya kee boqochiisu sagaleen waa hundumaa irratti si gargaaru afaan Waaqayyoo biraa gara kee haa dhufu maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu dabaleen dubbadha sagaleen jireenya kee ijaaru sagaleen nagaaf boqonnaa siif kennu sagaleen milkaa'ina siif kennu sagaleen abjuu keef mul'ata kee si milkeessu afaan Waaqayyoo biraa gara kee haa dhufu obboleessa koo obboleetti koo namarraa oduu gaarii dhaga'uu dadhabdee biyyarraa oduu gaarii dhaga'uu dadhabdee miidiyaa hundumarraa oduu gaarii dhaga'uu dadhabdee oduu gaarii namni nama dhageessisu tokko in jira innis gooftaa Yesuus misraachoo oduu gaariin afaan Waaqayyoo irraa gurra kee haa seenu maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin nan dubbadha dabalee oduu gaariin nagaa guddaa kan si laatu tokko sagaleen gammachuu afaan Waaqarraa ba'ee si argatu maqaa gooftaa Yesuusiin kanaaf mee sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokko erga walii wajjin laalleen booda jabeessinee Waaqayyoon walii wajjin hin kadhanna Yesuus bartoota isaa wajjin adeemsa isaa itti fufee gara ganda tokko yommuu dhufe dubartiin Maartaa jedhamtu mana isheetti isa sinte isheen obboleettii Maariyaam jedhamtu tokko qabdi Maariyaam kun miilla gooftaa jala teessee dubbii isaa dhaggeeffachaa turte Maartaan hojii mana keessatti qabamtee waan kurkurtuuf gara isaatti baatee yaa gooftaa obboleettiin koo kophaa akkan hojjedhuuf isa na dhiifteef anaaf hin yaaddure egaa akka na gargaartuuf itti naa himi kaa jette gooftaan garuu deebiseefi yaa Maartaa ati hin yaaddofta waan baay'ettis hammacamta kan barbaachisu waan tokkicha Maariyaam qooda gaarii isa ishee duraa hin fudhatamne sana foo'atte jedhe maqaan Waaqayyoo kan ulfaateef kan eebbifame haa ta'u wangeela Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 38 hanga 42 kan jiruun dubbise sagalee Waaqayyoo mata duree hafuura qulqulluun laphee koo irra kaa'u nagaaf boqonnaa Yesuustu namaaf kenna mata duree jedhu irratti dubbadhaa nagaaf boqonnaa biyya lafaa kanarraa argachuu hin dandeenyu sagalee maatii keenyarraa sagalee riyaa keenyarraa sagalee nama baay'eetti dhiyaannu tokkorraa sagalee geggeessitoota biyyaarraa sagalee beektotaarraa
waan nama boqochiisu tokko argachuu hin dandeenyu. Garuu sagalee Waaqayyoo kuni nagaaf boqonnaa namaa kenna. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos sammuu nagaa dhabeef, yaada nagaa dhabeef, biyya nagaa dhabeef, maatii nagaa dhabeef, hojii nagaa dhabe hundumaaf nagaaf boqonnaa kenna. Boleessa koo, obboleetti koo, nagaaf boqonnaa kan nuuf kennu Gooftaa Yesuus duwwaadha. Har'a Waaqayyoo akkasiin jechaa jira. Nagaa dhabdee, boqonnaa dhabdee, sammuun kee boqonnaa dhabee, haala amma keessa jirtu kanatti hojjettee boqonnaa dhabdee, tajaajiltee boqonnaa dhabdee, haala hundumaa keessatti boqonnaan kee hin dhabame, gaa'ila kee gidduutti boqonnaa dhabdee, maatii kee gidduutti boqonnaa dhabdee, as ilaaltee achi ilaaltee boqonnaa dhabdee, gammadi mucaa koo nagaaf boqonnaa natu sii kennaa siin jedha Waaqayyo. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Waaqayyo Gooftaan maccaa akkasnaan jedha. Dhaloota baay'eetu nagaaf boqonnaa dhabee dhiphataa jira. Dhaloota baay'eetu nagaan isaanii jeeqame. Dhaloota baay'eetu boqonnaa kan jedhamu awwanii dhaban, nagaa kan jedhamu ilaalanii bira ga'uu dadhaban. Ina hawwuun dheebotu malee hin arganne. Amma garuu dhaloota kanatti naaf himi, ijoollee kootti naaf himi, ammaa kaasee nagaaf boqonnaan siif kenna jedhinnaan jedha Waaqayyo. Dabalaa sagalee kana ofirratti dubbadhaa. Ani nagaaf boqonnaa argadheera jedhaa. Yesuus nagaaf boqonnaa argatta siin jedheera. Baasitti ulfaatee ijji Waaqayyoo hin arga. Yaada kophaa keetti hin dhiphattu kana ijji Waaqayyoo hin arga. Waan bara dheeraa sirra ture nagaa kee nyaatee, boqonnaa kee nyaatee, abaarsa dhalootaaf dhalootatti ce'e kana Waaqayyo sirraa kaasa. Amani nama Waaqayyoo. Waaqayyo baasitti ulfaate kana sirraa kaasa. Nagaaf boqonnaa jireenya kee irratti dhangalaasa. Haalleluuyaa. Waaqayyo akkasnaan jedha. Nagaaf boqonnaa dhaloota dhabaniif nagaa nan kenna. Warra sammuu isaanii nagaa dhabeef nagaa nan kenna. Hojii isaanii haalli amma keessa jiran nagaa kan duraa dhabeef nagaa nan kenna. Boqonnaa kan dhabaniif boqonnaa nan kenna. Gola mijachuu dide nan mijeessa. Waan wal qixxaachuu dide natu wal qixxeessa. Natu inaafa, natu dubbata ijoollee kooti. Itti naafin mucaa koo naan jedha Waaqayyo waan warsi jalaa make, waan warsiif qixxaachuu dide kana wal qixxeessa Gooftaan maccaa. Rola diglan dora lavora la baadi lavatuna ma akloro lobodi'a. Haleluuyaa. Waaqayyo ammaa kaasee warsiif qixxeessa. Kanaaf nagaaf boqonnaa Waaqayyootu namaaf kenna. Nagaaf boqonnaan keenya Yesuusi. Nagaaf boqonnaan keenya qabeenya keenya miti. Nagaaf boqonnaan keenya beekumsa keenya miti. Nagaaf boqonnaan keenya biyya lafaa kana miti. Nagaaf boqonnaan keenya Gooftaa Yesuusi. Kanaaf egaa Yesuus bartoota isaa wajjin adeemsa isaa otoo inni itti fufaa jiru ganda tokko dhaqe. Ganda tokko keessatti dubartiin Maartaa jedhamtu tokko Yesuus simatte. Eessatti? Gara mana isheetti. Maartaan Yesuus nagaaf boqonnaa akka namaaf kennu baay'ee waan hubatte natti fakkaatu. Yesuus nyaata wayii affeertetuma mana isheetti isa simtee waan isa barbaachisu hundumaa gootee haala isheerraa barbaachisu hundumaan Yesuusin geggeessuu barbaadde. Yesuusin gargaartee geggeessuu barbaadde malee Yesuus irraa waa gargaaramuu waan feete natti fakkaatu. Maariyaam garuu Yesuus waan hundumaa akka qabu hubattee, nagaaf boqonnaa akka namaa laatu hubatteetu miilla isaa jala teessee dubbii isaa kana dhaggeeffatti ture. Amaneen dubbadhaa. Dhaloonni turee Gooftaa eeggate, dhaloonni obsee Waaqayyoon dhaggeeffate, dhaloonni miila Waaqayyoo jalaa ba'uu dide inni nagaaf boqonnaa argata. Maartaan hojii mana keessaaf asiif achii fiigdi, nyaata qopheessiti, wantoota barbaachisu mana keessa asiif achii fiigdee kana hojjetti. Maariyaamitti garuu kan itti mul'ate nyaatas miti, nyaata qopheessus miti, hojii mana keessas miti. Ijji ishii Yesuus irra jira. Amaneen dubbadhaa.
dhaloonni ija isaa Yesuus irra kaawwate iddoo dhiphate keessatti nagaa boqonnaa argata. Hubadhaa, Maariyaam yaada ishii hundumaa gooftaa Yesuus irra keessatu dubbii sagalee isaa dhaggeeffatti. Miilla isaa jala teessetu dhaggeeffatti. Maartaan garuu mana keessaa sifachii kurkurti, mana keessaa sifachii fiigdi, mana keessa olii gadi kaatti. Maal gochuudhaaf? Hojii wanta nyaatamu qopheessuudhaaf, wanta barbaachisu qopheessuudhaaf asifachii fiigdi. Maariyaam garuu anaaf Yesuustu naaf qopheesse. Wanti inni isarraa dhaga'u kun nyaatarra caala. Wanti inni isarraa dhaga'u kun jireenya kiyya ijaara. Wanti inni isarraa dhaga'u kun waan hundumarra naaf caala jettee teessee miila Yesuus jalaa sagalee isaa dhaggeeffatti. Maartaan asiifatti fiigdee kophaa taatee dadhabde. Gara gooftaatti as deebiteetu yaa gooftaa obboleettiin koo akkanani kophaa kiyya hojjedhu hojiin akkanatti baay'ate in agarti. Maaloo naa gargaartu itti naaf himi naa gargaartu. Baay'ee na ajaa'iba. Maartaan Maariyaamin waamtee ka'ii hojii na gargaariin jenne. Tuu Maariyaam waamtees Maariyaam gara sana dhaggeeffachaa waan jirtu natti fakkaatu. Maariyaam kan ishiin dhaggeeffataa jirtu dubbii sagalee Waaqayyoo duwwaadha. Wanta inni gorsu, wanta inni barsiisu, jireenya ishiif kan ta'u kuna dhaggeeffataa jirti malee tuu ishiin Maariyaamin waamtees Maariyaam gara Maartaa waan dhageessu natti fakkaatu. Isheen kan dhaga'aa jirtu Yesuus duwwaadha. Dubbii sagalee Waaqayyoo duwwaadha. Wanta inni barsiisu duwwaadha. Maartaanis na dhageessu jettee yaadde ta'uu nafu. Yesuusitti matte mee itti naa himi hojiin natti baay'ate. Kanuman hojjedhee kana inni sun walii wallaale itti naaf hima Maariyaamitti uftee anaa na gargaartu. Yesuus garuu akkas jedhe baay'ee kan na ajaa'ibu. Baay'ee kan na ajaa'ibu. Maartaan hojii mana keessatti qabamtee waan Maartaa mee dhaqeetan dubbisaa lakkoofsa 39 irraa kaasee isheen obboleettii Maariyaam jedhamtu tokko qabdi. Maariyaam kun miilla gooftichaa jala teessee dubbii isaa dhaggeeffachaa turte. Miilla eenyu jala? Miilla gooftichaa jala teessee dubbii isaa dhaggeeffachaa turte. Gara gaadaan dhanne, gara hojiin dhanne miilla gooftaa jala teessee maal godhaa jirti? Dubbii sagalee Waaqayyoo dhaggeeffataa jirti. Maartaan hojii mana keessatti qabamtee waan kurkurtuuf gara isaatti baatee yaa gooftaa obboleettiin koo kophaa akkan hojjedhuuf isa na dhiifteef anaaf hin yaadduuree egaa akka na gargaartuuf itti naaf himi kaa jette. Hubadhaa, lakkoofsa 41 dubbii ajaa'ibsiisaa tokko asirraa dhaggeeffadhaa. Gooftaan garuu deebiseefi yaa Maartaa ati hin yaaddoftaa, waan baay'eetti sin hammacamtaa, kan barbaachisu waan tokkicha. Ameen ameen. Kan barbaachisu maalin? Waan tokkicha. Maariyaam qooda gaarii isa ishee duraan hin fudhatamne sana fo'attee jedhe. Yaa Maartaa ati hin yaaddoftu, hin hammacamta. Wanti barbaachisu garuu isaatitti yaaddoftee hojii mana keessatti basii achi fiigdu kana miti. Wanti barbaachisu waan tokkicha duwwaadha. Haaleluyyaa, haaleluyyaa, haaleluyyaa. Wanti barbaachisu waan tokkicha duwwaadha. Hubadhaame arras yaa firoota koo wanti barbaachisu nuyi waan tokkicha Yesuus qabachuudha. Yesuus qabannaan inni waan hundumaa walluuf qixxeessa. Inni ka'umsa waan hundumaati, xumura waan hundumaati. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Waan tokkicha duwwaan nu barbaachisa. Innis karaa dhugaadhaan jireenya keenya hundumaa Yesuus irratti gatuudha. Isa kan nu baachuu danda'u, isa kan waan hundumaa irratti nu danda'u, danda'aadha mootiin Waaqaaf lafaa. Ameen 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 ameen. Haaleluyyaa, haaleluyyaa. Maarree danda'aadha gooftaan maccaa. Danda'aa kan ta'e gooftaa Yesuus irratti immoo
dhaloonni of gatu yeroo hundumaa darbee jiraata. Bara rakkinaa keessa darba. Bara dhaloonni baay'een gaddee ba'u keessa darba. Iddoo itti dukkanaa'e keessatti isaaf ifa. Wanti barbaachisu waan tokkicha duwwaadha. Innis maal jedheeni Maariyaam qooda gaarii kan ishee duraa hin fudhatamne argatteetti yookaan fo'atteetti jedhe. Qooda gaarii kan ishee duraa fudhatamne. Waan tokkollee nagaa boqonnaa kan isheedhaaf kennuu danda'u Maariyaam argatteetti. Isa fo'atte. Inni ati fo'atte kuni yaa Maartaa gara yaaddootti si geessa. Gara macamuutti, gara haariitti si geessa waan ta'eef inni sin barbaachisu. Kan nama barbaachisu waan tokkicha. Inni dubbii sagalee koo dhaga'uudha. Innis yaada garaa isaa namni irratti gatuudha. Nama sagalee koo fudhateedha. Nama barsiisa koo dhaggeeffateedha. Waan tokko duwwaa barbaachisa. Waan kanaatti hin ariifatiin, hin hammacamiin, as deebii laapraadi'a. Sagalee akkasitu Maartaatti achi deebi'e. Waan tokkicha kan barbaachisu Maariyaam argatteetti. Isa kanarraa deemii dhaqii tooyanii gara dhiphinaa, gara yaaddoo, gara itti rakkataartuu kana dhaqi jechuu hin danda'u. Waan ishee barbaachisu, waan isheedhaaf ta'u, waan ishee ijaaru argatteetti jedhe. Maqaan Waaqayyoo Gooftaa keenya yaa ulfaatu. Yaa firoota koo, har'a waan baay'ee jireenya keenya ammacaa. Har'a waan baay'ee jireenya keenya dadhabsisuu barbaada. Har'a waan baay'ee jireenya keenya gaada. Har'a waan baay'eetu akka nuti lolamnu, akka nuti waan yaada keenya Yesuus irraa kaafnu barbaada. Hundumtuu garuu gaarii miti. Wanti gaariin tokko jira. Dubbii sagalee Waaqayyoo irratti of gatuudha. Iddoo namni nama qaqqabuu hin dandeenyetti kan nama qaqqabu isa. Lafa onaa keessatti kan nama qaqqabu isa. Haala mijataa keessatti kan nama qaqqabu isa. Guyyaatti jireenyi keenya nutti dukkanaa'e keessatti ifa bara baraa ta'ee kan nuuf dhufe isa. Kanaaf obboloota koo amanaa irratti of gataa. Warri isa irratti of gatan mul'anni isaanii galmagaa, kaayyoon isaanii galmagaa, nagaaf boqonnaa argatu. Ameen ameen. Kan barbaachisu tokkicha inni nagaaf boqonnaa namaaf kenna. Maartaan jireenya ishee keessatti egaa in yaaddofti, yaaddoo qabdi. Ati in yaaddoftaa jedheen Waaqayyo. In hammacamtaa jedheeni. Maartaan yaaddoo qabdi, in hammacamti. Yaada ishee keessatti egaa baay'ee yaaddoftee, baay'ee dhiphattee, baay'ee yaada foonitti hiite. Maariyaam yaada ishee yaada hafuuratti hiite. Yaada sagalee Waaqayyoo dhaga'utti hiite Maariyaam. Maartaan garuu yaada ishee yaada foonitti hiite. Maariyaam hin hammacamtu. Maariyaam hin hammacamtu. Maartaan garuu hin hammacamti. Maariyaam hin yaaddoftu. Maartaan garuu hin yaaddofti. Hubadhaa. Namni dubbii sagalee Waaqayyoo irratti of gate yaaddoo isaa dagata. Namni dubbii sagalee Waaqayyoo irratti of hin ganne garuu yaaddoodhaan qabama. Namni dubbii sagalee Waaqayyoo irratti of gate hin hammacamu. Namni dubbii sagalee Waaqayyoo irratti of hin ganne yeroo hundumaa in hammacama, inni dhiphata, in yaadda, in sodaata. Namni yaada Waaqayyoo irratti of gate yaada foonitti of hin gatu, isarraa adda ba'a. Namni Waaqayyootti of hin gatiin garuu yaada foonitti of gata. Yaada foonitti of gatuun nama miidha. Dhaloonni yaada foonitti of gate yeroo baay'eedhaa gara miidhamaatti deema. Gatii kaffalaa jiraata biyya lafaa kanarratti. Kanaaf yaada keenya hundumaa yaada foonitti gatuu dhiifnee yaada hafuura irratti of hidhuu qabna. Of hin hidhinaa yaada foonii duwwaa irratti, yaada Gooftaa Yesuus irratti, yaada hafuura irratti of hidhaa. Obboloota koo, wantoonni biyya lafaa kanarratti argaman hundumtuu Yesuus irratti of hidhuu keenya hin jaallatan. Yesuusitti of hidhuu keenya kan jaallatu Yesuus duwwaadha. Inni waan tokkicha. Isarratti immoo of hidhaa. Inni immoo waan hunduma of keessaa qaba. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Mee kanaaf Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hin galateeffanna. Nagaaf boqonnaan sinii kenna kan nuun jedhe. Nagaaf boqonnaa na biraa argattu kan nuun jedhe. Nagaaf boqonnaa natu siniif laata.
yaada yaaddoo keessan isaa kan nuun jedhe Waaqayyoon haa galateeffannu maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu Waaqayyo gaariidha guyyaa rakkinaattis iddootti baqannee olludha Waaqayyo gaariidha garaa nutti hin jabaatu arras borus sagaleessa haaradha jaalalli isaa guyyaadha gara guyyaatti haaradha balbala cufame hundumaa kan nurraa banuuf kan nuu banu Waaqayyo duwwaadha Mandora la digla pradia inni cabsee karaa banu suni dura keenya kan baa'u harka Waaqayyootiin duwwaadha ameen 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 inni gaariidha Yesuus bara baraan gooftaadha galanni guddaa Waaqayyoof haa ta'u si galateeffanna mootii Waaqaaf lafaa Waaqa waan hundumaa gochuu dandeessu Waaqa nagaaf boqonnaadhaan guutuu Ilaayaa Waaqayyo gooftaa maccaa nagaaf boqonnaa guutuu kan nuuf laatte Ilaayaa Waaqayyo si galateeffanna aniif qulqulloonni saba kee fuula keetti wal geenye yaa Waaqayyo si galateeffannaa maqaa gooftaa keenya Yesuusin galanni siif haa ta'u Ilaayaa Waaqayyo gooftaa maccaa karaa kee jireenya bara baraa ifa dinqisiisaa kana arganne Ilaayaa Waaqayyo gooftaa nagaaf boqonnaa kana maalummaa isaa maqaa isaa iyyuu hin beeknu turre garuu situ yaa Waaqayyo gooftaa nagaaf boqonnaa nuuf kenne nagaaf boqonnaa maal akka ta'e nu barsiise nagaaf boqonnaa immoo eenyu akka namaaf kennu nutti hime kanaaf si galateeffanna ulfaadhu galanni siif haa ta'u Ilaayaa Waaqayyo gooftaa yeroo ammaa kana sin kadhadhaa saba nagaaf boqonnaa dhabe sammuu nagaaf boqonnaa dhabe sammuutu hojjetu boqonnaa dhabeef sin kadhadhaa amma maqaa gooftaa maqaa Yesuusin nagaa fi boqonnaa guddaan sammuu kana irratti dhangala'u sin kadhadha mootii nagaa Ilaayaa Waaqayyo gooftaa wanti hundumtuu waan wal qixxaate utuu fakkaatuu fi wanti hundumtuu waan toora qabate utuu fakkaatuu fi garuu didee yaa Waaqayyo gooftaa macca Yesuus wanti hundumtuu waan wal qixxaate utuu fakkaatuu fi wanti hundumtuu waan toora qabate utuu fakkaatuu fi garuu didee yaa Waaqayyo gooftaa macca Yesuus Waaqa nagaa Yesuus Waaqa ulfina Yesuus Waaqa bara bara mara la babas orra la babas sira la badia yaa Waaqayyo didee sammuu isaanii boqonnaa kan nabe didee sammuu isaanii aragalfii kan nabe yaa Waaqayyo gooftaa maccaa didee harki isaanii milkaa'ina bira ga'u kan dadhabe amma sin kadhadhaaf yaa Waaqayyo sammuu nagaa dhabe kanaaf sammuu boqonnaa dhabe kanaaf laphee yeroo hunduma naasuudhaaf birriidhaan yaaddoodhaan jiraatu kanaaf sin kadhadha qulqulluu hafuura kee sin kadhadha dhugaa dubbii sagalee kee maqaa gooftaa keenya Yesuusitiin irratti dhangala'u nagaaf boqonnaan irratti gadaroobu nagaaf boqonnaan irratti dhangala'u mootii nagaa ayyala baadana mantorolobo dibara laba yaadiya ilma Waaqayyo maqaa gooftaa Yesuusin nan jedha ayyii vilaadiya roopa adiya amma maqaa Yesuusin nagaa guddaan sammuu isaanii irratti dhangala'u nagaa guddaan jireenya isaanii irratti dhangala'u boqonnaa guddaan irratti ajaja sammuu dhiphinaan guutame sammuu yaaddoodhaan guutame ija imimmaaniin guutame irraa naqa gooftaa maccaa nagaan kee nama boqochiisa nagaa boqonnaa nuu laatta mitire maqaa nama Naazreet Yesuusin sin kadhadha dhaloota kanaaf amma maqaa Yesuusin nagaa boqonnaan irratti dhangala'u Waaqayyo nagaa guddaan irratti dhangala'u boqonnaa guddaan irratti dhangala'u eeyyen irratti dhangala'u haleluuyaa mootii Waaqaaf lafaa irratti dhangala'u nagaaf boqonnaan irratti dhangala'u nagaaf boqonnaan irratti dhangala'u nagaaf boqonnaan irratti dhangala'u nagaaf boqonnaan Ilaayaa Waaqayyo gooftaa maccaa hojii isaanii nagaa kan dhabe golli amma keessa jiran nagaa kan dhabe biyyi amma keessa jiran nagaa kan dhabe hojiin isaan of harkaa qaban nagaa kan dhabe lagaa illi isaanii nagaa kan dhabe ilaa gooftaa maccaa maatii isaanii nagaa kan dhabe Ilaayaa Waaqayyo gooftaa sammuu isaanii nagaa kan dhabe ilaa hafuura isaaniitti nagaa kan dhaban ilaa gooftaa maccaa boqonnaa kan dhaban dhiphinni guddaan laphee isaaniitti kan guute yaaddoo guddaan sammuu isaaniitti kan guute haalli amma keessa jiran kan itti hadhaa'e jireenyi isaanii kan itti dukkanaa'e
irraan kaasa irraan kaasa irraan kaasa yaaddoo irraan kaasa dhiphina irraan kaasa sodaa irraan kaasa maqaa Yesuusiin irraa yaa ka'u irraa yaa ka'u irraa yaa ka'u irraa yaa ka'u loo praadi'a rola vavantoro lobodia maman dora lavaaya azori lavatuna ma akloro lobo odia maas abori alavatuna ma akloro lobo oya adia rela baba babando doni klava aya adia irra akaw irra hakaw irra hakaw humna abiddan irratta jaja humna sagale ken irratta jaja irratta najaja yaaddoodhaan jireenya shikanyaate yaaddoodhaan sammuu shikanyaate yaaddoodhaan hojii shikanyaate yaaddoodhaan jireenya shikanyaate irgamaan seexanaa irgamaan hafuura amaa irgamaan dukkanaa irraan kaasa dubbii sagalee keen irraan kaasa amma irraan kaasa irraan kaasa irraan kaasa irraan kaasa haleluuyaa haleluuyaa sagalee keen irraa haa ka'u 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 maqaa Yesuusin yaada ulfaata kanan irraa kaasa irgaa ulfaata kanan irraa kaasa dhukkuba ulfaata kanan irraa kaasa yaaddoo ulfaata kanan irraa kaasa arra nagaaf boqonnaa dhaqa gara mana ishee nagaaf boqonnaa dhaqa gara hojii ishee nagaaf boqonnaa dhaqa hinnaqa gara dhimma ishee rakkisee hinnaqa nagaaf boqonnaa maqaa Yesuusin maqaa Yesuusin maqaa Yesuusin gara isa ishee dhiphiseettan nagaaf boqonnaa ergaa iriiree dhaqa wal waamee jeemaan tuu praadiyaa luva liva toklorolo bodiva lavaaya adi'a arra waaqayyo nagaaf boqonnaa siif kenna iddoo dhiphinaa keessa kan jirtu godoo dhiphinaa keessa kan jirtu killaa dhiphinaarra kan jirtu yaaddoo du'aa qabamtee kan jirtu marfama gaddaaf marfama dukkanaan marfamtee kan jirtu har'a waaqayyo nagaaf boqonnaa ibsaa tokkoon gara jireenya kee dhufa haleluuyaa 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 haadhaqu harki kee hidhaa namaa hiika haadhaqu sagaleen kee dukkana namaa ibsa haadhaqu sagaleen kee jireenya namaa hiika haleluuyaa haleluuyaa ergeera umna bilisa nama baasu ergeera umna nagaaf boqonnaa baatu ergeera gooftaa maccaa ergeera gara sammuu ishee ergeera gara jireenya ishee ergeera gara hojii ishee ergeera gara tajaajila ishee ergeera la vala tu para la vadina orra la baando rolobo digla vorra la baaya adia Jesus hallelujah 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 irratta dhangala'u nagaaf boqonnaa guyyaa kana kaasee waaqayyo dhaloonni baay'een nagaaf boqonnaa argatanii galataaf dhuga baatiidhaan hiriiranii fuula kee akka dhufan maqaa Yesuusin isaan gargaari kana hundumaa hin gootas nama maqaan kee eebbifamu ilaa yaa waaqayyo gooftaa maccaa dhaloota yaa waaqayyo gooftaa maccaa abjuun isaanii isaan lolu mul'anni isaanii akka galman geenye kan lolaman arraa kaasee maqaa Yesuusin danqaraa hafuura amaa kun danqaraa yaaddoo kun danqaraa dhukkubaa bara baay'ee ba'aa kan itti ta'e abaarsi dhaloota irraa dhalootatti darbu jireenya isaanii kan gaadu milkaa'ina isaaniitti balbala kan cufu nagaa isaanii kan goolu maqaa nama Naazreet Yesuusitiin irraan kaasa arraa kaasee irraan kuta arraa kaasee je pradia luva mando clova je pradia lavalavo mamando preleve eya adia harka waaqayyo gooftaa maccaan arraa kaasee irraa aka'u irraa yaa ka'u irraa haa ka'u irraa haa ka'u bineessi bara baay'ee basaanii nyaate arraa kaasee atuf bineessicha nan tufsiisa humna hafuuraamaa nan tufsiisa jireenya saba keetii nagaa isaanii kan nyaate fayyaa isaanii kan nyaate boqonnaa isaanii kan nyaate haragalfii isaanii kan nyaate maarree ammaa kaasee baranaa kaasee guyyaa kanaa kaasee irraa kan dhabame haa ta'u maaloo gooftaa sin kadhadhaa dhaloota sammuu isaanii humnaa ol dhiphatu jira irraa kaasee garuu waaqayyo itti bu'a nana mana itti bu'a waaqayyo harki kee itti bu'a waaqayyo harki kee dhaloota dhiphatanii waan godhan dhabanii bu'an hafuura qulqulluu namoota sadii natti hima inni pattu baay'ee yaaddoftanii dhiphina guddaa irraan kan ka'e waan gootan dhabdaniitu boossu dhugaan siniin jedha yaadni kun iyyi maraadhu sin godha waaqayyo garuu akkas naan jedha hafuura maraatummaa dhaloota kana gaadu irraan dhaa hafuura du'aa dhaloota kana gaadu irraan dhaa
afuura badiisaa dhaloota kana gaadu irraadhaa itti naayime ijoollee kootti nagaaf boqonnaa guddaa isiniif nan kenna amma diinni keessan garaansaa gubatutti milkaa'ina keessan ol kaasee mul'isa dhinnaan jedha Waaqayyo. Ijoolleen kun dhuga baatiidhaan deebi'aa koottaa guyyaa kana kaasee Waaqayyo